Ashama akkam jirtu hundumti keessanii gararraaf gajjallaa tarree kan teessanii nagaan sin gaafadhaa naguma keessanii nageenya badhaadhaan bagarra geessanii kan lafan agarre warra ija jaamaati walaloon yoom iyyuu jabeessaa namaati. Time is gold jedhu warri faranjii waan hundaa keessaa immoo yeroo kee kabaji. Egaa baga geessan jedheetan jalqaba waan baay'een dubbadhu ergaa xinnoon qaba. Yaaddee beektaa garuu guyyaa kana guutuu qilleensan margattu tilmaama isaa beektaa guyyaattan margantu. Yaaddee karoorsuudhaaf qabdaa sammuu fayyaa maraattee qullaan buufne umaffatta wayyaa. Biiftuu ifaa ooltuuf biilii kaffalteettaa garuu guyyaa guutuu ifa keessa deemta. Rooba dachee kanaaf roobu waqtii eegee namni baneen cufu qoxaarii isaa beekee gowwaan kana ayyaanne bara yoomaan baru. Atoo akkamiree yaaddee beektaa garuu ajab jennee dhiifnee qobaa miti boonuu nutoo walii keenyaaf egaa maal hagoonu. Uumaarraa erga barree tola wal gargaaruu anis in ilaalu lammiin kootuu daaruu. Tola ergaa arganne harkaaf miilla fayyaa itti uffisuu qabna kan hin qabne wayyaa. Kaan qarshii dhabuyyuu yaadaan akka keeti deegni immoo abaarsa miti iree madacheeti. Kaan iddoo 10 mana tarreen qaba kaan immoo kiraayimayyuu kaffaluu dadhaba. Dureessa abbaa gamoo abbaa konkolaataa saanduquma tokkotu afaan banee nyaata. Waliif haa dhaabbannu wal haa jabeessinu tokkummaadhaan kaanee deegaa balleessinu. Jirbiin wal gargaartee akkuma arba'iitu utuu ani jiruu deegnaantii kommiitu. Qarshii guddaa dhabnus waanuma qabnurraa harka wal qabannee rakkoo walii furra. Lammiitu lammii isaaf irkoo dhagaachana kaayyoon qophii keenyaa arraas isa kana. Godoon dhaabbiin tollee qilleensaan diigama bakka dogongoraatti adaraa dhiifama. Rakkoo jirus furree waliin haa geeddarru maallaqaanis ta'e yaadaan haa deeggarru. Qopheessaan qophichaa Saamu'eel Mulaatuu kan jaalala dhugaan gorsa isiniif laatu. Kormi utuun tumamin akkamiin sangoomaa waan na dhaggeeffattaniif guddaa galatoomaa. Thank you very much.